boqonnaa lama lakkoofsa sagal oleetiinaa baafadhaa. Ergaa Peetiroos isa duraa boqonnaa lama lakkoofsa sagal. Ergaa Peetiroos isa duraa boqonnaa lama lakkoofsa sagal akkas jedha. Isin garuu qomoo foo'amaa luboota mana mootummaati. Saba qulqullaa warra dhuunfaa Waaqayyoo ta'anii Waaqayyo hojii isaa isa jedhamaa akka labsaniif dukkana keessaa gara ifaa isaa isa dinqisiisaatti isin waame. Ameen. Meerra deebi'aa gurra qalbii qabu na dhaggeeffadhaa. Isin garuu qomoo foo'amaa luboota mana mootummaati. Saba qulqullaa warra dhuunfaa Waaqayyooti. Waaqayyo hojii isaa isa jajamaa akka labsame dukkana keessaa gara ifasaa isa dinqisiisaatti isin waame. Ameen. Kana dhagahame. Galanni Waaqayyoo fayyadamu. Harki Waaqayyoo nama iddoo jira. Ameen. Akeekni Waaqayyoo immoo hin raawwatu. Ameen. Mata dureen lafa koo warraa akeeka Waaqayyoo kan jedhudha. Mee hundumti keessan akeeka Waaqayyoo jira. Akeeka adda addaatu jira. Akeekni keenya jira. Akeekni namaa jira. Akeekni Waaqayyoo jira. Akeekni seexanaa immoo jira. Har'a kanan asitti walii wajjin hin ilaallu akeeka namaa utuu hin taane akeeka Waaqayyoo. Innis immoo maal kan jedhudha? Akeekni Waaqayyoo attamiin galma ga'a? Mee kanatti yaadame? Akeeka Waaqayyoo akkamiin galma geessisuu dandeenya? Ergaa Peetiroos isa jalqabaa boqonnaa lama lakkoofsa sagal irraa waanta dubbisee maalummaa yookiis immoo ispiriichuwaal ayidentitii namoonni Kiristoos Yesuusiin fayyisaa dhuunfaa isaanii godhanii fudhatanii ispiriichuwaal ayidentitii nama kiristiyaana ta'ee maal fakkaata kan jedhu kan yeroo waa'ee kanaa ilaallee turre. Innis maalni yeroo iddoo baay'ee ol ka'aa iddoo baay'ee baaliif qabu iddoo baay'ee sakii hundi ta'e tokko gaafa dhattanii callumattanii akkanaa mana keessanii baatanii galtanii sataan jettanii olitti hiyyoo sakattaa'amutu jira. Maalummaa keessan agarsiisutu jira. Yookiis immoo ayidiisidhaan baaftanii yookiis baajii keessan baaftanii argisiistu abadu hojiinsaa akkas iddoo akkasii kan jedhu yookiis immoo chiipsii of keessaa yoo qaban laattis yoo ayidentiti. Afuura keessa taanee gaafa ilaallu ergaan Peetiroos inni jalqabaa boqonnaa lama lakkoofsa sagal ayidentiitii baajii sana baajii kiristiyaanaa agarsiisa. Waanta isin nama kun immoo kan nama warra paasteroota duwwaa miti, kan raajotaa miti, kan faafratoota miti, kan koree kadhannaa miti. Maqaa Kiristoos Iyyesuusii fayyinni kan isaaniif ta'e kan fayyadu hundumtuu ayidentitii kana qabu. Kanaaf egaa maal jedhaa? Isin garuu warri kam? Isin warri gooftaa Iyyesuus Kiristoos fayyisaa dhuunfaa keessanii godhattan. Isin garuu isin warri maqaan keessanii galmee jireenyaa irratti barreeffame. Isin garuu warri sila dukkana kee turtanii amma ifatti dhuftan ijoollee Waaqayyoo warri taatan. Isin kun qomoo foo'amaadha. Ameen. Isin kun luboota taraa qeesiyyuu miti, luboota mana mootummaati. Isin kun saba qulqullaa, isin kun warra dhuunfaa Waaqayyooti. Egziyaabiyeer yagillee yaraasee jedhee kan si ilaaluuti. Warra dhuunfaa Waaqayyoo, isin kun Waaqayyoo hojii isaa
isa jajama hoji Waaqayyoo isa jajama sa bakkan akkat geessu du kana keessa ifa Waaqayyoo isa dinqisiisaatti isa si waame mena migar tole wal gelta lagasta argis nam migar tole gelta amen erga hundukti ke sarato le gelta gafito ko sin gafa maalif tar kam bajura dabla re erga id ke gatte maalif tar kam bajura dabte maalif jira tudan dabte maalif o tudan dabte maalif balla tudan dabte maalif fi dina bagara ke tudan dabte bless you kana la la waye Waaqayyoo gaf hasofno akeeka Waaqayyoo beeku qabna akeeka Waaqayyoo gaf ilaallu akeeka ni Waaqayyoo akkamitti akkaraa wadu beeku dabbu qabna meena wase bukke jiru akeeka Waaqayyoo akkamin raawata daga bada me ammo gabata yana mumma ko akeeka Waaqayyoo akkamin raawata that was the problem Christian education may why na mota dance tiba na moni to kotoko Waaqayyoo na waamera Waaqayyoo na dibera Waaqayyoo ergan annat dubadera au ji Waaqayyoo ti Waaqayyoo kay ne barbadu be garu mal ko tajra ko pa andra yero ka Waaqayyoo ande ko pa andra na moni to kotoko mo eye Waaqayyoo na waamera Waaqayyoo na dibera Waaqayyoo na dubadera Waaqayyoo na barbadu au jati garu Pongko narakise kanafi Waaqayyoo na jiru Waaqayyoo maane gadda anko balle Waaqayyoo prajra Waaqayyoo na jiru namon to to ko dugum Waaqayyoo amam wor wor shakali abul ko dugum Waaqayyoo na barbadera dugum Waaqayyoo na waamera melikita na arkisi su melikita nek dugum Waaqayyoo di manarra gaba dugum Waaqayyoo na barbada eje maali mi to inde kuna si kawere maali kuna tinnatire eje na barbade maali kana godere maalifin mo kan anda sinna kasna gudere gafa ni rawatu an ko pa ko tira wa ko tawde jebre na masni kay category arfanu do boro guda to ko way wa ayo ngelle amen amen way wa ayo to ngelle amada wa ayo ke sa inni to ko wa ayo wa adir kamamiti wa ayo wa madakisi sulti inni kan sanga abu mati kan bawa mati kan setanati dirka pe kan setanati honna namo je kiso kan setanati kana fi Waaqayyo kuno ambal bel bro dawa dangera et yes your free will al balake na tibano atigaru na semanna atigaru al balake na tibanna atigaru ol na galchinan that is when I start my action yo abbo mamte dina yel kaba Waaqayyoo yo nada kes dina yel kaba Waaqayyoo kana bidda Waaqayyoo wa qadir kamamti Waaqayyoo dir kama wa na barojju ciso Waaqayyoo hunnan kabe was na ciso dar beder be jira Waaqayyoo gafa da ke hunna ol tabo once in a while generation to generation no kisim mo dar beder be Waaqayyoo kana ka paudos fa ada kam mo jere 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 agar na mo to ko ko akayo kabe kimmi de karara bu si utu jere overall na ro akayo waqa jalalati waqa fenati waqa fenakisati it's only after your free will wa be ba ni free will nuti ijolme Waaqayyoo kadduti thane warra Waaqayyoo fi saman dubise kan warra dum fa Waaqayyoo lubo tamana motumma warra wajji Waaqayyoo jechu dabdu kada kessa ifa Waaqayyoo isa dinkisi saatti wa maman kadduti thane matansa fayinan dufe fayinde kuni akkaata dubbe digale la free willing gidan dufe
Waaqayyoo tokko jecha ilma isaa biyya lafaatti gad erge. Kiristoos ni ta'uu danda'u ture. Sagaleen Waaqayyoon bira ture. Sagaleen mataan isaas Waaqayyoon ture. Kiristoos Iyyasuus Waaqayyoo erga ta'e, ilma Waaqayyoo erga ta'e, gaafa dhufu, gaafa dhimmi tammaatu, gaafa sardeessa qabu ni ta'uu danda'u ture. Sitti ulfaata kan beeku. Hima dhibaatii. Kiristoos Iyyasuus mataan isaa yeroo itti dhiphate yaadattu. Yeroo itti illoo'ee lamaan sabaqtanii waaqa koo maal na gatte yeroo yaadattu fannoo irratti utuu achi ga'ee irratti immoo geeta samaan irratti gaafa inni yaa Waaqayyoo yaa abbaa koo jaalala kee yoo ta'e gidiraan kun narraa darbu. Jedhee garuu achitti naanna. Garuu immoo fedhii kee haraawwatu. Eenyutti jettee haraawwatu. Akeeki kee haraawwatu. It is not my willing, it is your willing. Hallelujah. Hallelujah. Achirratti dadhabne nuti. Kiristoos Iyyasuus kan inni nuuf qalamee dukkana keessaa ifatti ijoollee badiisaarraa, ijoollee fayyinaatti, warra wayitti hin galleerraa, luba mana mootummaatti. Diina Waaqayyoo irraa ijoollee Waaqayyootti kan inni nu fide. It is only after his free will. Hallelujah. Fayyinni kun akka inni dhufe free will jedhaan dhufe. Kanaaf egaa fayyina kana akka inni dabarsinus it is only after your free will, my brother. It's only after your free will. Let me even shock you. Wanti kun sinni kisisa. Lolli namaa, lolli kiristiyaanaa inni cimaanii eenyu wajjin beektu? Seexanaa wajjin miti. Lolli keenya inni cimaan, lolli kiristiyaanaa inni cimaan mataasaa wajjin. Wallaansoon ati inni jalqabaa, wallaansoon ati injifachuu qabdu mataa kee wajjin. Namni kiristiyaana ta'e Waaqayyo Kiristoos Iyyasuus ilma Waaqayyoo fayyisaa dhuunfaa godhee fudhate ofiin hin bitamu. Fedha Waaqayyoo hin bitamuu qaba. Akeeka Waaqayyoo hin bitamuu qaba. Akeeka Waaqayyoo gaafa bitamtu garuu under your free will kan ittiin gaggeeffamtu Waaqayyoo. Kan ittiin tarkaanfattu Waaqayyoo. Kan ittiin eeggattu Waaqayyoo. Kan ittiin hojjattu Waaqayyoo. Kanitti abdattu Waaqa haleluuyaa. Kun hin taane taanaan kan sibitu maaloo beektaa? Fedha keeti. Akeeka keeti. Akeeka Waaqayyoo keessa qooda jiraattu akeeka namaa keessa jiraattu. Akeeka namaa keessa gareera. Akeeka namaa keessa qooda jiraattu. Akeeka mataa kee keessa qooda jiraattu. Fedha mataa kee keessa qooda jiraattu, fedha Waaqayyoo keessa jiraachuu. Inni kun amma si hin galletti ofumaa yeroo kee godhu. Ofumaa warra keessa barbeessa. Yaltu Kiristoos Iyyasuus waan sagalee ayidentiitii isaa gaafa jirtu waan sagalee Kiristoos. Ani maal irra? Ani karaadhaa? Ani dhugaadhaa? Ani jireenya. Eenyu iyyuu gara abbaa koo ana keessaan darbee malee dhaquu hin danda'uudha. Kiristoos dhugaa karaa jireenya. Waa'ee dhugaa kanaa diteen isaa ilaalee irra gaafa ta'u. Har'amee yoo danda'ame karaa kana isa agarsiisa. Kiristoos ani karaa irra jedhee. Kiristoos kanarraa qabatee adeema. Kiristoos keessa taate Kiristoos hin qabatee adeema. That is how you accomplish the purpose of God. Kana duwwaadhaan galate akeeka Waaqayyoo fi dhaabbaa sooddeessu. Akeekni Waaqayyoo jennu kuni garuu attamittiin akeeka Waaqayyoo raawwachuu dandeenye? Wanta lama duwwaadhaan kanatti akeeka Waaqayyoo raawwachuu dandeessu. Very simple. Formulaan isaa.
Akeeka Waaqayyoo akka itti raawwatan formulaan isaa lama ta'e. Waanta nama raawwachuudhaan Akeeka Waaqayyoo raawwatan. Number one barreeffata warra barreeffata. Amantii qabaachuudhaan. Amantiitti jiraachuun. Amantii qabaachuunif amantiitti jiraachuun tokkotti. Amantiitti jiraachuun. Itti jiraachuun amantiitti. Amantiitti jiraachuunif amantii qabaachuun tokkotti. Namni amantii qabu amantiidhaan waan baay'ee haasa'uu danda'a. Amantiidhaan kadhannaa gochuu danda'a. Oromoo amantii isaa lafa kaa'uu danda'a. Amantiitti namni jiraatu garuu leempoleetti suuree. Amma isin meeshaalee keessa jiraattu ni keessa. Namni karaa darbu tokko garuu meeshaalee keessa bulee meeshaalee jiraate jennaan. Hallelujah. Meerlaandi keessa buleef meerlaandii jiraatan jiru nam ta'u. Buluun waayee immoo miti vaakishinii akka meerlaandii dhufee parpasiin meerlaandii dhufee vaakishinii yoo ta'e waggaa tokko yoo waan ta'e vaakishinii isaa meerlaandii jiraata jiru nam ta'u. Yeroodhaaf amantiitti jiraachuu jechuun walumaa galasaa amantii keessa jiraachuu danda'u jechuudha. Amantii day to day rutiiniin kee adeemsi kee jireenyi kee amantii keessa ta'u. Amantii keessa gaafa jiraatu kan ittiin of jechuu amantii kan ittiin argattu amantii kan ittiin bayyanattu amantii. Waan roomee boqonnaa sadii lakkoofsa deemsa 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 roomee boqonnaa sadii lakkoofsa deemsa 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 bisa makaa yesuus inni gara warra roomaa boqonnaa sadii lakkoofsa 28 mee lakkoofsa 27 ka'e dubbisa. Egaa maaliin of jenna ree waan ittiin of jennu tokko illee hin qabnu seera maaliitiin dhaabbannaa akka abboommii seeraatti hojjechuudhaani waawu akka abboommii amantiitti hojjechuudhaan malee. Namni waan seerri abboomu hojjechuudhaan utuu hin ta'in amanuu duwwaadhaan Waaqayyo duratti qajeelaa akka ta'u cimsinee hin barsiifne. I need someone to read for me that verse 28 in English. Therefore, we conclude that a man is justified by faith without the works of the law. That is it. A man is justified by what? Faith. By faith. Hojiin kee amantii keetiin justifayta. Adeemsi kee amantii keetiin justifayta. Gargaarsi kee tajaajilli kee gaayilli kee manni kee karoorri kee amantiidhaan justifayta. Amantiin kun maali? Amantiin doktiriinii waldaati. Amantiin waa tokko irratti barreessinee waliigaltee keenya baay'iloo lafa keewwannee isarratti hundaa'udha. Amantiin amantaa waldaa kiristiyaanaatiin katoolikii, pirootestaantii, baaptistii jedhanii wal qoodanii itti waaqessuudha. Noo inni kun amantii utuu hin taane amantaa dha. Amantii jechuun Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 1 barreeffamee jira. Amantiin waan abdatan dhuguma hin ta'a jedhanii fudhachuudha. Saattisee Waaqayyo biraa waan abdattu hin ta'a jettee fudhachuudha. Waaqayyo waan kadhattu hin ta'a jettee fudhachuudha. Waaqayyo waan sitti dubbate hin ta'a jettee fudhachuudha. Waaqayyo waan tokkolleessa keetii godhe anaafis hin ta'a. Halleluuyaa jettee fudhachuudha.
amantini ila waqayyo innana manu ila waqayyo na wajninte ila waqayyo inda garqare waqayyo nan waqessu akasna gurede gaafana bidu gaabo ana afis kadatta ajette amante fudachu hallelujah no isa ko ante betu ini yero kuma bulu waqayyo roso ma sagada tura abeyin jamo abawange latroni inni mo walla tudde ani moro fi amana warjaabi akasmi identity in case and to go and the el gabeto o sea el caba o con nada la cosa la identity in case Kansas to go and the at the goal of time Jesus Christ si fa esa un fabric o te fuera nada your identity is the same if your identity is the same your blessing is the same amen amen Rome bukan nasional la korsa perata kasjana kanavi kanavis amantian kajelot ergatani goftan ke Yesus Kristos wa kayo bratti nagagamna male ergatani kajela male amantidan kanavi ga namne amanti male What to let me show you this. Let me say this. Kada give that. Somebody said that give that. Wa barisu isan. Namorni wa e amanti isani gale. Amanti ni wa ma hindirre girachisu inidandu wa qayyo inna wa qessu kana gochu hindanda jere jalamre nam yamanu. Kada tan danan. Amanti utu indan. Welgay. Waldaa. Amantini waqayyo wanin dirajiraati so danda ajene manu waqayyo wando ifasa waqayyo wanabdin kamde abditi goda waqayyo wanin kamde jetti gochu danda waqayyo danda wanu maati kana fitako isarran ke wanda yonna kana intani karan ke sen galma ke undendo karichimo yesus idoya tanga undende se what is the purpose of a way karan ma ali barbachis okay what is the difference between but garagaruman iddo of karan ma lobetu iddo bakka of karan ma It don't work specifically. Logically, it don't become a random but true. Karangaru, bakatokko. It don't go. Do kanakesa, ifati. Dina wakayorna, ijonde wakayoti. Wara ormarra, ulkullu wakayoti. Wara wanintani, waitingalera, lupamana motumati, kanzi Yesu, karasa. Karang sunimo, Christos Jesus. Sunimo, akeeka wakayoti. Eganam niku. Itu basu dan dahu amanti yang boleh buat. Namun amanti kami kalau betul dan dahu. Namun amanti kami by the way, mari kita faham. Wan terjah dalam masa ini waktu orang kita. We walk by faith, not by sight. Namun amanti kami malas kita betul. Edge of marah dan berani. Why are you warm? Why will damn it? What do you want to do? You want to damn it? So you can go now. Go waiting for it. You go dead. Ese yung yes. Wal dato ganda. Wal gaito ganda. Jiri nyan malo ganda. Ha? Se chan naman tayo na naman tingaw. Inna man tingaw mo? Narin mo ba dali? Inna man tingaw me? Mali egi egi na tabi kundi chan yun. Inna man tingaw mo? Wako yung roko ba yun?
Ini amantii kamne cubbu keessatti. Ini amantii qabu ayyaana Waaqayyoo keessatti. Point number two. Walaupun dua orang itu kerana nak fikir apa pun dia. Akhirnya Waaqayyoo keessatti deebi'u walaupun dua orang itu. Ini yang kamu lakukan. Amantii jerajut. Ini dalam mata cubbu orang tapi hancur. That is it. I'm done with my preaching. Namni lafa yaade garuu barbaadu Waaqayyoon wanta kana waan irraa fudhachuu qabu. Amantiitti jiraachuu cubbuu irraa fudhachuu. It rhymes. Amantiitti jiraachuu cubbuu irraa fudhachuu. Amantiitti gaafa jiraattu amantiin bondeeji atiif Waaqayyoo gidduu jiru hariiroo siif Waaqayyoo gidduu jiru. Relationship and our Waaqayyoo gidduu jiru. Relationship is if Waaqayyoo gidduu jiru maal godhu? Cibsa. Cubbuun immoo faallaa isaati. Isarraas fageessa. Namni amantii qabate Waaqayyoo tiqee jira. Cubbuu isa Waaqayyoo lama fageessu immoo ofirraa deebise 100% ayyaana Waaqayyoo keessatti deebi'a. Dhugaatti namni Waaqayyoo akka ittiin hojjetu, Waaqayyoo akka isaaf hojjetu, Waaqayyoo dhimma isatti bahu barbaade kana lamaarraa hojjetu. Waan tiksii jettan hundumtuu kana jala oolu. Amantiin jiraachuu cubbuurraa fagaachuu. Mee jedhaa? Amantiitti jiraachuu cubbuurraa fagaachuu. Namni gaafa cubbuu hojjetu maal ta'a beektu? Waaqayyoo irraa maal ta'a? Waaqayyoo irraa adda ba'a fagaachuu waaqayyooti. The moment you sin, you separate from God. If you are separate from God, how are you praying for us? Yero cubbu hojjettu Waaqayyoo irraa adda baate. Waaqayyoo irraa adda baate nama jettu. Mee wayi Waaqayyoo ni waa biyya lafaatti deebisame. Nama tokko fudhadhaa. Imaanii nama jaallattan tokko. Isin gaddisiisee yookiin koo isin gaddisiistanii. Innis hin lolee yookiin koo isin loltanii. Yookiis innis hin abdatee isin hundeef taanaan. Yookiis immoo isin sabdattanii innis hin guddataan kan irraa addaan baatan. Bilbila isaa kan hin kaafne. Kan bilbiltanii hin beekne, kan itti haasofatanii hin beekne, kan iyyaafatanii hin beekne, kan walitti na deemne. Imaajin godhaame. Anatu dhufee nama kanaa dhaqii waa naa gaafa dhuunfii hin jedha. Deebiin keessa maal dhufu? Haa? Kun natti ulfaata. Maaliifi? Nama kanaa hojii eegaa wal dhiifnee turre irra, walirraa fagaannee irra, walirraa adda baaneetu jirra. Mee nama kan biraa barbaade naan. Sirrii Musliimti. The same case is true spiritually. Cubbuu namni gaafa exercise godhu Waaqayyoo irraa adda ba'a. Waaqayyoo hubannaa sana. Namni Waaqayyoo irraa adda ba'e immoo yoo an dhaabbatee sa'aatii 23 kadhate, yoo an dhaabbatee sa'aatii 23 faarse, wacoon waan progressive. Waaqayyoo irraa adda ba'a. Kanaaf egaa wanti lamaan jedhee amantiin jiraadhu jabaadhu miti amantiitti jiraadhu cubburraa fagaadhu amantii maal akka ta'e barreerraa cubbuun kun immoo maal laata maal waa cubbuun ejjiu ajjeesu okay cubbuun hojjaa Waaqayyoo hundaan hojii foonii that's exactly right definition Waaqayyoo si'a ibsu. Wanta isin dhibu cubbuun hin jirree cancarree filter goonee yoo ilaalle to the extent waan gaarii fuula Waaqayyoo dura ta'e hojjettu tokko yoo dhiiste mataan isaa cubbuu. Kana beektu? Hatu duwwaa miti, ejjuu duwwaa miti, sobu duwwaa miti, Waaqayyoon shawwaduu duwwaa miti, waan shawwaduu jechuun Waaqayyoo fedhuu dhiisu duwwaa miti. Waan magaarii fuula Waaqayyoo dura ta'e hojjechaa jirtu tokko gaafa dhaabbatu cubbuudha. Ergaa Phexros boqonnaa 4 lakkoofsa 17 wajjin dubbifname. Thank you.
Nandu pisa makai susin erga petros pokona afur la kuopsa protorop. Akas jeta. Namni wanta gari hoje chube ku wanta gari sana yo hoje chudi se chubu itinta. To this extent. Wangari ku nimo sa politi ake kawaki. Let me put it this way. Ganamari ribakate. Fakkenyo me sa pala pa from the simple simple. Ganamari ribakate. Utu wal dara kudan desu. Yeru san wakwa klate ta wal dara ta. Wal dara utu kudan desu. Anu wa yeje sa sidi da wanto. Kasta ta nipetan inna inna kisi ya baka. Mudi ma kitu kari to. Wakanyo kan garati. Eh? Wano wa tinka na taro na? Indi yu jubu. Who knows? Well, the other day, you need to be found. Well, the other day, you need to be found. Episode 1. Well, the other day, in Tajajan Tada. Well, the other day, in Tajajan Tada. Tajajan Tada. Tajajan Tada. Karate did not have to be to as part of the microphone of the answer of one. Karate did not have to be to Nagamaga for Tura, Namiya for Tura, attempted to do Tura. A very good example is I'm a police king, it's la guitar and the theater of Tita. End of the guitar, corner of Rara and Fair, the corner of Rara of the Situa Gertani, the Mutani. Hallelujah. Utu of the Mo, guitar and a bit of in years, guitar of the far for 2 minutes. Guitar remove here for good. License, imagine I came with your father today. I cannot live till I tell you, I cannot get that. For better, be for dead. In 9 years, may I spend the number 11? Why don't you put your ass in the number? I come with him. I do book on Barbada. Can I watch you to get to the end? Risky. Christos y Jesús es el tintón de cabrón de pandemia. El tintón. Halina mi yombe. Igual de ahora que voy a entrar en la overtiming cabal. Nami yombe, el tintón. Y Jesús es el tintón de. Último tintón de nuevo calame. Último barbari nuevo calame. Último impato nuevo calame. El tintón de Evity, ya la de Evity. Enjoy el chanto. Y never enjoy. Orang nak musang enjoy. Kenapa dia? Namni amantik esai ojrat. Cuba dia ovek. Ini waktu dia lawat. Ini waktu dia boleh lawat. Ini waktu dia boleh saya lawat. Amantik esai ojrat. Cuba Yesus matan sama malak dia betul. Hallelujah. Ini macam sama cukup.
Polisikanya, bekan pakai saya pun sudah kafe kat itu, terus kalbing dia nak kasi. Attention ni kau kena, terus terbitor depan tu. Rupanya macam jasa, cuma rupanya macam bahasa dia tu kalau cakap. That is true. Aman tidak boleh cuba. Waaqayyoo ani shadai na awan nama kau cunan danda ani si wajan jira harga kau kabe jira jabat tu sih jadi. Malih waaqayyoo nargan jero jadi, apa kau kena sih jadi. Nampi tu komander saat tu sewa kami si avere nyata aku kibon cahole si kene. Yo nyata tu jadi aman kau dengar. Nama phone dia. Waaqayyoo midratan garu ani waaqayyoo waaqina afsaata waaqina afati ana male waaqa bray waaqa sigena kadi waaqayyoo waaqa situ nagari waaqayyoo amanu dalal kabani yalga karora keke sa point a to point b kadi tisga waratra ni tukuni akeeka waaqayyoo namni akeeka waaqayyoo kisani mo eye du messenger hero ba jere kai namdep garu waaqayyoo sunna dalal yama Eje harga korun dua tiga meter jera, abis tak kesan jera, wah ayo abis tak nak kesan apa sahaja. Eje lebih aku kata full drop jera, phoning kamu, hitam kamu, nervi kamu, wah ayo itu sahaja, wah ayo itu lensa, nani lebih aku kata full de, kerennya tiga de, mila tiga de, ada sesu indanda, jadi apa nak kawan kami? Nampi kena ini aman ni. Utu waaqayyoo itti dubbatu warra amanin dubbatu deebisa. Namoota akkasii immoo akka bofaatti itti gargaaramaa rabsiifame. That is my worry. Kristinaa keessatti, waldaa kiristiyaanaa keessatti namoota akkasii seetanni sirriitti dhimmatti ba'a. Keessan taa'u. Message ergaaf. Amma namni isin keessa utuu hin jiraatani Breaking news, communicate you need to know those. Thank you to text the message. Someone can text you from Ethiopia, from South Africa. Utu aste su fin finde ke sawan ta yun text you over to munande su. Satan ke to kita. Warna kasih war bari warna mentik kapne. Warna buwa ko ti adaban, mal ko tudan. Cukup ke sejra tu. Cukup exercise ko tudan. Warna wa ko ti adaban. Waqayyoo waqa ko yom sakti. Aku nunggu sunat tu. Aku itu pulang ke, ya aku nak iskal biar diran nama mom. Aku itu buat dia biar, aku kal biar diran. Aku yang kena guna, kal biar diran. Kebuk sejarah cuma buat aku itu. Warga kasih kan nanti saya tanya malam tiba. Isa si nama wak ayo, dah eh jawab cari tu serta nak jawab dah. Isa si nama wak ayo, anis nanu jeda wak ayo suak arah tuh nak gara. Jadi aku ramai hati buat sama itu tu. Ini buat tu, biar sampai nanti dia sendiri faham. Ilale ilale tapi, wan tu pun datang datang fakar tu, sehingga tu. Amo, akhir pun keluar wan tu pun betul betul macam, namni gurah kabar. Tak kau di universitas apa? Ya, ni tu dia, ini dia, dah curi. Ah, amma saya nama jauh ni, channel ini dah lupa, back channel, proses kau jual tak? Nama kan Android wan coba sentuh saya. Apa dia cukup kan Andrew jadi rawan ke situ ko dia curi dia jadi rawan. Yehudam kita Yesus Kristus yang asal lepo hisat dan setan asap agapap. Yehudam yang ini asap astana kene. Macam macam lain setan Yehudam kita Yesus Kristus yang asal lepo hisat dan setan rasu agapap. Wah kau dah berjuang. Wah kayu siapa jiran jira harkas kabin jira. Ani jabada, ani emshada ida, dan dawan dumadi, angkara simler rawanda, angkara awan si berpade, akasin sino jenda, akasin si kanda, kan si rawanda jadi itu. Namit cila, relationship insa Allah kayu waktu ini cipni, mata bula, aman tiga serat kita bula, aman tiga bukti, aman tiga bukti, nama haraga far punara. Lelah wahai mas kau kata kau, hey hallelujah ini. Harfa cuci ganda. Consistently, kalau bukan apa yang mantai kesan jiran tuan tadi, harta jiran orang jiran. Kebanyakan tu, kubah tu. Jabat tu, nak tu. Atau marah pun,
akasraf merraf mutu itida badza mo hand in hand the other side of coin ne kumpu ke sejira ni hanu altera akotya dabira namakase at kristana tete enne kristana namo akotya tsita enne wakyo dinas miti tetanas miti garu qawwan qawwan hundum tiken raji da balate lallaba da balate qaysi da balate pastor da balate namni gafa cumbu hojjetu yaada saati da tau manne tau waqayyo ke separate gafa tau qawwa bane rabbi din di qawwa kana timba beetu indi jal kabadi ma do beetu kumcha le gane malle le seitan ma sargina min lash no amaka simali balles mana ke tfatte wal bala ful ram du ma tfatte la fa atraftti mana ke yesa na mitok bal bala boroyo na maf bane ol gatche nya chi se ba sate na ma bal bala balu san mali tu hamesa di ni mana ke fra ko ta yu bal ko ba ta damba ke na fi ko aka fa da mali an kya shayi ye muta chi sa la ke ta da ma te ke mo ta chi zedu garu marzi ya wan ani jiran je tan si oji ni ro amma yau tar banya da to mogoli wan si wan si hu na si wan ta si balle wan ta abdi su tuji wan ta ka ta ka ta su sti ga ni ta chan ji ka ni tre ga ga ni na text ma se ji na ti wa ka ru agar ka amen ka na ta da ga ga to se extend amanti da bun ke chubu fi da chubu su di mutu zai ta mana ma je amanti da bura warado ni ba yete da wannan kai mun je na kisa let me show you one person aje jawara ta ko sai da amanti da bura ni to goje dem amanti da bura to mutte wa ga wannan bare na mu waqayyo isa irga waqayyo itin fura turide manati ga ba galtani ba cafa moto ta isa lamba fadi fadda ko kondaja utuk masa alako lakop sok petor bab ko disidu bisa macafa mo tuta isa lamba fa ko kondaja lakop sok petor bab ko disidu bisa isin garu ko kondaja utuk masa ko fada jadi wayu shalif shalif ja al kwad bisa lakop sok petor bab mo din chi kana bodde ajaja dula ajaja dula ma kure bifati the general macchi la jadu lagi jadi bang ni mata lokak segala ni masa segala kita punca asal nak aku nak punca am sala kan kan macam tahu macam ni aja jadi bang kau macam ni aja jadu lagi tu ni itu rasa saja ha itu rasa saja general modi chikana bolde aja jadu lagi nak macam macam mari kita kan dia dia jadu lagi kan mari kita itu terus itu why identity jal kam nahi tarah ke fata why identity jal kam nahi identity ke nama rupa mana motumma e kulla e waqayyo kana daba waradun fa waqayyo waji waqayyo sadin kisa hoje chuda video kana ke sa gara ifa waqayyo sadin kisa to rawa mira amen war akasi kun la identity ja identity nam chakana mo ajda dula nam chama ajda dula chini mo experience kaba hunna kaba to tare ka jabara wan tintane isan kufisu wan medi wan wan kayo garu is upside down awe isan jalla fu ne ke pakhe satti ko chube ke isan jalla fu ne jaba ko chube ke sa jaba ma fu ne jaba ko chube ke amen wan wan kayo kas modichi kana bodde ajadadu la isa isaf erga mu khara mandari cha erati akka abbo mufi abbo in kennevi namonni garu kharicha kesatti isarra hinya ani ajajan suni hindue kunis akuma elsein namni waqayyo yero modichi gar isati gadi buye dubbate puratti irrawatame akasumasi namni waqayyo sun boriyo wana karra samaria duratti daakumbe akun baysi akakilo torbafi walakan meeti tokkon garbonimmo akakilo kudashani meeti tokkon hingurgura majede soni herrawate
Yero kuni gai wa e kondal to ko kis al jawara na to ko amanti da kudan ta isu mo bari da nam di wa kiyo wa ai amanti dubba amanti dubba de mal jide e ye be la tira e ye nam di udan da ko nya ta kuni anit nam di mata harre ko be nya ta sadu wa ni sin dikini bara be ko samariya ta e kada mata ko mota sallama fa bo ko na shati da yo do fatani bara itti haati mutase kalte nya to acharat dawaalu to la mandu pata dubarti sen to ko rakke fa lu ma kam dire ko ni arra mo to ja to ga bu arra mo ta ga et kali an ge nya anda bor mo ko kalte nya anda sarfaal bachura ishe te ga wase kan dam mo ko rakke itti yate ti kale sa kan se kalte nya ne afshar ma na ta te arra mo kan ko de kalte te kale sa arra mo kan se kan laga ba je na ti yate yero se ti du putura itto akasi ti du na bewa ke Attention. Why are you using the gift of that? Of doing your day in Girata. Haradu one of day, Boringota. Harawan Yatu of everything, Boringo, one thing out of Dubayata. You come and see that Dakum Kamadi, Kilo Bawalakani, Tantamadoponi, Garbuni, Garakido Burjani, Tantamadoponi, your own Porkuyan dying, they have to Why category number of master is a number by any? I'm in theory for that. Amen. Xavier Tanaka and Emmy and Sama. Amen. What can you have to put on? Is it receive it? Once it put on. I don't think what would open that for a rat. What would open up for a dungeon? I just don't know. Hey. I'm in it. You don't get a case. Wanti hamani, wanti kota ni, fajazani, hamani, makarani, galpatani, hingirati adi. Wagaru jenne semua you, dia jangan buat jenne. Mal di perhati nak kasih burku fata aja tak, nane nane. Hal kan betul kau buat de, haran juru borjra, nane ye nane ayi. Guan semua diwa kau dua sepuluh dari jubun itu beri. Ulan dua kau jubun itu beri. Brother, let me tell you one thing. Why can't you walk? Arati kita untuk jujur terus majes. Waqayyo halas ini majes. Opportunity sih kena waqayyo. Opportunity cuma bro masih tasa aja. Waqayyo kerana masih tasa. Kerana orang kira masih tasa. Kerana apa masih tasa. Kerana orang kata masih tasa. That is opportunity God is giving you. Jero kau tak unega. Kau tu masih hidup berdua kan? Warning. Opportunity kan Devi. Kerana mau waqayyo. Dufe waqayyo kahve itu dupatu. Waqayyo orang nanti itu gara jadi kau dah furatu. Kau ni tahu jadi ni. Nami waqayyo inare. Kalau tiga lihat kejadian ini. Ilai dia ni nan. Ija ke dinar kita garu. Irma tu tak tu. Ingal levi sa. Wan di sini muka asal sini temera. Nami cukup. Nami cukup. Nami cuma. Aja dulu lah nami deh. Nami teknik ibe, strategi ibe, sporti dan jiran sama itu dapat. Nampi jina hari ini aku, nampi pun cakap aku, ijoli leh sesuatu, ira ya ada, ajaib dia. Waqayyo, jina ke, segera cakap juga apa berbaju, wang dah sempat baju, wang tino kuda itu, itu jina ke area, wang tanah kuda, wang tahu kuda itu jina ke, itu jalan area. Wang ini jalan jalan itu, wang kau sih sejajar. Kalau ni waqayyo faham. Kanaf kita nak mencuba ni, aman tidak buni, cumbu tu deh, cumbu ni bu, tuan tu deh. One day sendiri bu, similar person. Aja jangan berani mau barang ke kuara ke satu bi, ke fernau, ke satu ante seperti itu. Sabun dia dalam kuara. Aja jangan di barang bu. Fernaum ke satu,
Kristos Yesus iwa jirini hasanya hasanya sakisi. Sekarang gafir ruk abjani wangjela Matius pukul nasan ditira lupada. Wangjela Matius pukul nasan ditira kops kurang gerus ni fadu bisa. Yesus kana yang muda ke ding kifate warra isidu kajiran hukuman isinin jada ani Israel ke setle enyu beratiyu amanti kuda akasi minarikin hojin Waaqayyoo harkam afanira namake wajis amen hojin namitakan ambo Kristos di Yesus ilma Waaqayyoo matasa harka afanira ke wajis ngalati Waaqayyoo baik tau jalan amanti berkoda ini sudah amanti dan mudahan duit ini pun mau amanti kawajaran itu Kristos ini rajif wajis sinansa kristri Mucha asa tu kuwa. Yero Kristos itu area nama tu. By the way, yero itu Kristos pertama terkait dengan dompu. Namun dibayang yang Kristos ini negaran tu ni. Namun dibayang yang Kristos ini negara tu ni. Namun dibayang Kristos ini bayi tu fatu ni. Namun dibayang Kristos ini adalah Yesus abar baru tu ni. In the midst of this, nama cukup ni. Gara Kristos lagi. Yang guru kita, mucha go, ne? Dua hari ini kita jalan. Koma kita sejarah. Na fajisi. Oh, okay, Kristos. Let's go. No, let's go. Kita di pecago tago. I, ani, aja jada, aja jada orang naik experience kaba. Sekarang jalan jero. Experience in kabur ramu. Ya sedang, kawaran macam tu. Hah? Kewan mau kawaran dia tak mau level ini, aja jada muncrat. Aki on jadi, namun nada kan jadi. Anis pun nak kerja orang terus nak nampoma nampoma. Orang nak jadi lajaran pun ada nampoma. All I need from you is just a word. Hallelujah. One kat sebelah orang baru sekali tak bertina. Ati sekali cedu wabas. Ati aja tersadu wabas. Kristus Yesus ilmu Waaqayyoo El Shaddai dan dawan untuk mata uke nambeka. Aja cedu wab jadi. Sekali cedu wab nab jadi. Bujangko, aji banyak Kristus Yesus segala-gala itu Israel butuh makin seti, eh setinju, akan aman tidak macam kerana kerja siapa tahu.